Nageenya keenya bakka jirtanitti isin haadha kabajaa har'aan tanaas qophii addaatiin walitti deebinee jira. Qophiin tun akkuma mata duree irratti agartanitti gurbaan kun kun pirezidaantiin Joo Baayiden Ameerikaa kun nama akkan ta'e ragaa kutuun kan isin agarsiisnu ta'a. Namni hin beekne jiru gaa Joo Baayiden jechuun mootummaa biyya Ameerikaa pirezidaantii Ameerikaati. Inni garuu nama fakkaatee kan deemu malee nama miti kun ragaa hojii ilaaltan. Akkuma agartan namni fayyaa qabu kun akkatti gussatii afur akkanatti hin kufu mootummaa kun namni kun gaa beeki gaa qotee bulaa wayii tokko isinitti hin fakkaatin pirezidaantii biyya Ameerikaati akkanuma bakka deemutti kufaa akkuma fedhe isa goggodaa bakka akkuma ijoollee xixiqqoo nu akkuma agartan yeroo tokko qofaa miti wanni kun yeroo tokko ta'e rakkoo ta'uu danda'a tokko qofaa miti kun amma ta'u kudha wayii dura kunis ammaan tanaaf akkana ta'e kunis akkuma agartan irra deebi'ee ragaa wajji naa laali usiituma bakka bakkuma agaretti akkuma dhaabbata kanuma fedhe isa oofa akkamatti bakka naa laali asittis naa laali dhufee bakka unoo ilaarii dubbisee namni bakka nagaa eegee jeebuuti nama gallakkisaa garuu qabee itti didee daqiiqaa 4 guutuudhaaf qabee taa'anii jechuudha. Anaa miti kana kajee CNN mootummaa addunyaatiitu gabaase kana. Namaa miti gurbaan kun maalirraa kana ta'e jeen gurbaan inni gallakkisee ittiin tolti naa laali bakka sanatti harkaan dhadha'u jirti. Joo nuu ittiin harkaan dhadha'u kuban qabu inni tana naa laali takka bakka harkaan kana dhadha'u kuban qabu kutaa inni bakka gizee gizee meeshaan artificial intelligence tuni nama dalage beekta meeshaa akkamatti bakka fazzastee akkamatti dhaabbachuu. Asittis naa laali kun ijoollee fa'aa gisee ergee meeshaan akkuma kontaaktii wal gootee diddii'u. Naa laali ijoollee tana fa'aa garuu wanni jirtu nama erteessitti rakkoo guddoon noolaan dhaatii irraa achi garagaltee karaa biraa ilaalti. Inni quban qabu bakka waa takka namni halaalee koflee kaanfatee irraa achi ilaalu waa takka bakka joo itti dhadhoetti isin. Asittis naa laalisee kan inni deemu afaaniin. Naa laali asittis gurbaan ajaa'ibee akkatti ilaalu. Quban qabu inni bakka tana. Qaalitti akka godhu naa laali kun bakka namni kun bakka ammaati nama itti ni addaa kana waan ajaa'ibaati bara. Laala quban qabu inni bakka anaa miti CNN miidiyaa addunyaatti gabaasaa jira kana waan qabataman asittis naa laali. Mootummaan pirezidaantiin biyya takkaa sanuun biyyattii guddoo Ameerikaa tana haasaa godhee sammuu harkaan karaa inni deemu naa laali qofa. Harkaan dhuseetuma bakka karaan taa'anii deema. Eenyu dubbisuu deema haasaa fixee karam deema namni gaggaragalee taankii ulee jechuun ni jira. Karuma harka deema useetuma bakka akkanumatti gurbaan kun meeshaan gizee gizee karuma taa'anii oofti. Waan ajaa'ibaati gaa. Mootummaa addunyaatti gabaasa jira asittis naa laali xayyaara irraa bu'ee. Garuu wanni na ajaa'ibsiisu boodigaardootuma isaati bakka eegaa oluu ifatanii barisumaa gizee gizee akkuma ijoollee xixiqqootti jalaa bada karuma taa'anii deema useetuma. Naa laali asittis xayyaara irraa bu'eetuma silaa butaan deemanii silaa karaa biraati. Kamuun joo kamuun jaaniin isaan asiin kootu karaa asiin jaaniin yookaan inni quban qabu. Col jee bakka gaara keessa kanan taane deema. Osii naa laali qofa. Waan nama ajaa'ibsiisu garuu amanuuf tole ni ulfaata garuu yeroo ammaa kanatti waa hedduu jira waan tahaa jiru maayikiroochiippii jaanii qaama namaa keessa kaa'amee kan saniin kontirool si godhan jechuudha. Xayyaa ati bakka Awustreeliyaa deemta namumaa garuu ati meeshaa kompiitaraan si tokko xaxaranii jechuudha bakka ati deemtu hundumaa'uu tarii inni uummata san keessaa ta'uu danda'a. Garuu irra guddee roobootii jaanii gabaasa miidiyaan hedduun naa laale qofa. Boodigaardoonni akka jaaniin naa laale. Asiin gorii karaan asiin jaaniin inni takka irraa quban qabu san hunda. Laali yosi. Isuma eegaa oluu ifatanii hubaramma. Laa irraa dura deemti deemire. Bakka karaa inni deemu deemeetuma eeguu qofa gaara keessa kutee bara karaan asiin miti. Waan barbaaduufu meeshaan bakka akkamatti gizee gizee waan itti aanetti mul'isni isaa gaara dirreetti fakkeessite. Guutuu akka san qofaa miti yeroo hedduudha beektaa amma asittis lafa kootanii uffadha jee akka inni ta'u. Karaa biraatti immoo seenmaas asittis naa laale. Harkatti kanneen gurbaan dubbisee ammaas harkatti kanna. Kulamatti kanna qabuun qabu gurbaan. Inni baba biraa keessa jedhe inni. Ajaa'iba bara asittis naa laale taphataa bara. Naa laale qofa. Gisee aljamu. Awwa holchisaa yeroo tokko qofa miti wanni kun yeroo baay'ee kana taa'ee ta'a nama ajaa'ibsiisa deemeetu seenmaas. Namni takka hin jiru harka ol qaba osoo inni bakka akkuma fedhe. Akkuma isitti tole ta'a bakka asittis naalaali asiffaa ijoollumatti xiqqoo osoo dandeessan garuu ijoollee miti namni kun pirezidaantii Ameerikaati. Saayikilaan akkuma ijoollee xiqqoo kisee oofu miidiyaa addunyaatti gabaasaa jira kanaa miti. Waan ajaa'ibaati. Amanuuf namatti ulfaata. Yeroo ammaa kanatti waan akkanaa taate kanaa hedduutu addunyaa kanarra taa'aa jira garuu namni keenya waan takka takka akkumatti taatee jee yaada waan lafumaa kaanii akkuma nagaa dogoggora tokko tokkoon ta'ee jee yaada. Har'aaf mee as martaa dhaabbannu mee qophii kanaa hedduu kan waliin laalu ta'a mee subscribe godhuu mee channel keenya kana dagatinaadha like illee godhaa mee share illee walii godhaati. Qophiilee haala yerootiin wal qabsiisee hedduu kan waliin laalu ta'a isinis hangasuu nagaan naaf tura.